surprise gurdeema haadha mana isaa jechuudha. Surprise ajaa'iba gurdeema mana sakhireessee waan jiruuf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Bahar Top. Kuno arrantana anaa fi yaaddoo hayaatiitu as keessatti argama. Sababni nuti asitti waliin argamneef nu sadeen haadha mana kiyyaati surprise godhuu deemna. Surprise maal irratti godhuu deemna seetan odoo isiin quban qabne mana duraan gallu dhiifne mana biraa isii duubaa kireessinee meeshaalee itti binnee akkanatti afnee jirra. Mana teessumaatii fi mana hirriibaallee afnee jirra. Kana booda gaa diraamaa ajaa'ibaatii fi koomedii piraangii chaalenjii adda addaa qabannee wal duraa duubaan isiniif dhiyaachuuf jiraanna. Mana teessumaatis kanama ishii duubaa kireeffatee itti fuudhuudhaafani kireeffadhee sangooneeti piraankii irra dalaguu deemna. Eega piraankii irra dalayne boodaan surprise goona. Akkasumaan surprise boodaanillee piraankii goona. Maal jennee san boodaanis piraankii goona. Lakkii eega piraankii irra dalayne jechuun surprise yennaan sumaa fi manni eega surprise isii goonee gammachiifne booda ammallee irra deebinee ogguu isin manni kiyyaa ettee gammadde boodaan piraankii irra dalayna. Piraankii lammadaa surprise boodaan jechuun maal jennee irra dalayna manni kiyyaa miti lakkii akkaati mana jaalattu suma laaluufiin kana godhe malee manni hayaaddootii jeetiin jechuu surprise boodaanis piraankii irra dalayna. Saniifuu akkasii piraankiin sun maal akka fakkaattu surprise maal akka fakkaatu piraankiin lammadaa maal akka fakkaattu nu waliin daawwadhaan afeerraa teenyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota Bahar Top akka fayyaa qabdanii jirtanii isiniin jenna. Har'a surprise gurdeema haadha mana isaa jechuudha. Surprise ajaa'iba gurdeema mana sakhireessee waan jiruuf irra deebi'u haasa'u isaa irra deebi'u. Saniifuu surprise isiin ammaan dura viidiyoo seentee hin beektu isiif haaree waan ta'eef hogolama akkamitti piraankii irra dalaydan jechuu keessan oolamu waan isin ammaan dura viidiyoo fi piraankii waan jaan kanaa hin beektu. Saniifuu yeroo isin beekne kana agartee saamannaa isiniin jaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalatamtoota fi kabajamtoota Bahar Top akkuma gaa'isaan isiniin janitti isaanillee haasawanii fixanii surprise jaartii isaa akka ajaa'ibatti mana afee tolchee bareechee jechuudha. Osoo isiin quban qaban jechuudha. Manni sunillee hedduu bareedaadha. YouTube itti dalaguudhaaf mijaawaati. Kanaafuu gaa Oromoo teenya waan inni isinii dhaamu akkuma isaan isiniin janitti viidiyoo isaanii kana gaa subscribe like comment gootanii YouTube isaanii kana oogusuu qabdanii isiniin jaa. Mana hirriibaatis haala kanaan hafne akkanaa gaa waan isiniin jenne buunee jirra hanga dandeenyutti kurfaan hirriibaa manni hirriibaa jechuudha. Kana fakkaata. Abdiitee isan wooma babbareedduu bakka bareedduu dalaynee isiniif dhiyeessinee haala kanaan hafne maallaqa wayyaatti baafneeti. Saniifuu isinis nuun qaaneessinaa nuun kujibsiisinaa jajjabaadhaa nu waliin jiraadhaa viidiyoo teenya waan isinii gadhiifnu guyyaarraan hordofaa hanga dhumaan nu waliin daawwadhaa. Kanaafuu viidiyoo isaa kana gaa hadaraa isinitti dhaamannaa. Akkasumas daawwattoota keenya ogguun turaabiin nuusila waraabuu mijoonii Bahar Top akka jajjabeessanii bikkaan keessan addisni irraa hin qaban jira. Dura haasawaa isinii gadhiifnaa. Haasawaa kana boodaan piraankii gadhiifnaa. Piraankii boodaan surprise gadhiifnaa. Surprise boodaan piraankii isinii gadhiifnaa. San booda gaa mana kanatti laal viidiyoo adda addaa tanaan laal godhuudhaaf qophiirra jirra. Galatooma Oromoo koo isin jaalanna. Akkasii
galatoomaadha nu faana tura viidiyoo san wal duraa duubaan isinii gadhiifna hunda siitu seenaa qaceelloo daawwadhaa isiniin jenna waan nu daawwattaniif galatoomaa